Alaarii keessa kaaniinsa gaafa nam tokko heerume gaduma baasan eessaa akka fidan qabri keessaa gayyaati haa ta'u eessaa gayyaa atuun beeytu baraatuun beeytu. Kulle gaafa ati heerumte kan fidanne beeyta amantii isinii dhiiseen jira. Kayettee bayyesuus jettee haa amantii jijjiirra deettee asirra hiite wallaahi ni fidan. Sanbaa akka ajaa'iba fidan. Ani bitain ciisota kan fidan laannin beekaa wallahi isan fidan. Angaa maraattu miti beekan shaaxira ibiddootu addaati sitti nima kan godhu. Wallahi an heerumte hin heerumne nam tokkotti hin himuun. Hiccititti hin heeruma hiccititti hin jiraadha. Hiccititti hin garaa godhadha hiccititti hin dhadha. Nam takka hin garsiisu akkasitti hin godhadha. Maraattuudhaan. Qalbii godhata kafaa ciisee qalbii godhata kafaa kun waraabanii mee hangiseen dhalee ilmooti yakkamni ta'a. Mee giseen dhalee inshaallah fuuldureen dhalaaqatti naaf ugaa rabbi jee. Numana yeruma kamidiyaan beene laalee mana yeruma giseen yeruma isa ilmoo diitummaan laan jetti mee amma sanfaa akkamii namni waraaban qalla deene. Amma waan balleessan amma gaafa heerumte viidiyoo hedduu waan ol guuramti jettee adduun jira ol guuram baay'isawee inni maali akkamitti akka kaayana dhibaa baraan gaalaarii keessa kaaniinsa gaafa namni tokko heerume gaduma baasan eessaa akka fidan qabri keessaa gayyaati haa ta'u eessaa gayyaa atuun beeytu baraatuun beeytu. Enjoy my Suno order with me. Nah, wanti media Kamu sadar rata anak koi isin bina jib. sampai dan ni beita gaafa heerumte kulle gaafa ati heerumte kan fidanne beita amantii isinii dhiiseen jira. Kayettee bayyesuus jettee haa amantii jijjiirra deettee asirra hiite wallaahi ni fidan. Sanbaa akka ajaa'iba fidan. Ani bitain ciisota kan fidan laannin beekaa wallahi isan fidan. Angaa maraattu miti beekan shaaxira ibiddootu addaati sitti nima kan godhu. Wallahi an heerumte hin heerumne nam tokkotti hin himuun. Hiccititti hin heeruma hiccititti hin jiraadha. Hiccititti hin garaa godhadha hiccititti hin dhadha. Nam takka hin garsiisu akkasitti hin godhadha. Maraattuudhaan. Wallahi hin garsiisu suuraa gadi lakkisu. Maali sodaadhanii beektaa maakiyaan anaa fi Kamaal maraata isaa wal moggoon hidhanii sodaadha giseen heerume. Wallahi laaziim. Sanillee gasii baasan. Kaisaa fi Wallahi isa waliin hidhanii sodaadha jedhama giseen heerume wallahi. Takka suuraa jaarsa kiyyaatii fi kanaan giseen gad lakkise san moggatti nu hidhan. Wallahi nin beeka waan naa taa'u. Sanuma sodaachuu jira. Qalbii dhiiraa cabsan. Ni soda. Sana maran miskiintichi waan takka hin beeku nama amala namni ati heerumte sun nama miidiyaa illee yoo ta'e waan duraan illee ta'u miidiyaa irratti waan arkee tureef gaafa dubbattus waan asirra jiruuf biig diilii miti yoo baasanis amala isaanii waan beekuuf miskiinni miidiyaa hin beekne immoo si waliin galabbaxamee asirratti. Osoo waxxaatii dabalaan kan barbaadu. Bar dubbiin bar jaarsa keessa isaanii beektaa anama waxxaatii nama miidiyaa beeku osoo ta'e barbareedaadha. Ani bar hireen dijituun nama dullacha waggaa 45 afaan naa dhufaa bar rakkoon diitana. Mahayyibii kana takkaan qareen kan. Kan akkam godhannaa asirraddaa hin danda'u. Yoo nama miidiyaan beekneeti yaadde oonlaayinii firri hayi maaltu bee miidiyaa irratti si galabbatanii jiranii. Yaadde sababa keetii galabbatamee jechuun mucaan takkaa miidiyaa irratti. Wallahi hin garsiisu fuula isaa. Achi garagalcheetiin xiyyaas garagalee kaasuura. Heerumee akkasitti hin garsiisa. Wallahi hin garsiisu. Bar Oromoo jechuun bari obboleettii tantee ta'u kutaa 10ffaa baratu jirta waa'ee miidiyaan beekne barnoota malee sanfaa sababa keetii galabbatan bar haadha tantee miskiintitti waa'ee miidiyaa irraa hin beekne fa'aa sababa keetii garagalchanii bar inkwaan jaarsa miti. Wallahi garuu ati fayidaa guyyaa suuraa warra keessa das gubbaan qabdan illee hin qabu. Annam takka ijoolleen haboo ta'uuf ijoolleen adaadaa ta'uuf warra keenya suuraa takkaas babbaasee hin beekan suuraa warra keenya. Ani ture bar wayin arra fayyadama miidiyaa ture bar takka suuraa haadhatiyyaa abbaa keessan ulaal ummata qaqashtii kana jechuun warri kiyya obboleettiin kiyya tanfaa laal wallaahi indeet እንደምታምር guyyaa takka obboleeyyan kiyya miidiyaa kanarra poost godheen beeku poost obboleettiin kiyya tiktookiin fayyadamti kun fooloo mee qabdi fooloo kuma takka kuma shan amma kuma shan ta'ee bisa
Footoo poosatti nama 100 qofa nama 50 qofaatu laayikii godhaaf. Sida obboleettii sitii beekan akkasii miti beek walis cafaqanii. No, osoo obboleettii maakitii beekanii guyyaa tokko osoo hin duutu godheef akkuma kiyyatti isinillee nama hedduu feemasa goni feemastii maal taateeti inkwaan obboleettii miti nama meeqaaf fammasii miidiyaa kanarratti hin fammastii mi aan immoo feemasa akka taatu hin barbaadu si gadee ani na arrabsuurra hoyyee isii arrabsuurra. Dhugaati qaama godhatte arraba waan taateef sumaaf ga'a. Saniif miidiyaa irratti firaa fi obboleeyyeen poost godhuun laal garuu uummanni amaaraa kun jechuudha. Amma fakkeenyaaf jiijii kiyyaa fudhadhu nama biraa fagoo deemu dhiisne jiijii yoo fudhanne jiijiin amma gisee uummata nafxanyaa kanaa waliin wallaltu ijoollee isii ilmoo isii fi abbaa manaa abbaa jaarsa ilmoo isii fidanii galabaxanii hin beekan. Ilmoon isiis miidiyaa fayyadamte garuu sababa haadhaa ilmoo galabaxanii hin beekan Oromoodha kan ilmoo isii irraa arrabse. Kunoo yoon kijibdan jaa isii nu gaaf tokko ልጄ ማንም ሰድቦብኝ አያውቅም አንተ ናችሁ የሰደባችሁ ጀት ጆሌ ኦሮሞ ኢልሞ ይሲራረብሴ ቹ ኦቶ ጀሪሱን ተካ ኢልሞ ይሲ ገለበጤን ቤኪን ጆሌን ተኝ በሬ በር ጆሌን ተኝ ከዳቴ ፎሎ ቆፈላልቲ በር ሲገልቴ ጆሌን አማራ ከሲሚቴ ኢላልቸ ሲያሳ ቀበኒ ኢላልቸ ሲያሳቲ ወለበን መለ ዮ ጅበንለ ኢልሞን ጡቃን ጠቢያራ ተኝ በሬ ቪው ቆፈላለን ቪውን ስራ ገም ተካነ ለማ ገም ተካነ ዳለ ጊዜ haadha fi abbaan beekan gad deebisanii arrabsan. Maaliif akkasii beektaa uummata gartee badaa tokko uummata badaa tokko warri miidiyaa kanaa warri amma dhufa qaboodaa qofaan uummata badaa tokko kan argan. Uummata rabbii sodaan haadhaa fi abbaa nama arrabsu. Yaa eenyu arrabsu turan beektaa haadha maakii tijaanii raggaatuu roobaa ni beektaa misila qabsooyituu raggaatuu roobaa. Raggaatuuni gaafa as jirtu kaayirootti Kanadaa deemti alaabaa uffattee ankeepii diimte uffadhe akka jala seenee footoo hojjikee feesbuuk irratti poost godhee harmee raggaatuu roobaa namni hundinuu harmee jaan harmee baga nagaan deemte minaaman fuudhanii jechuu warri silaa qabsoo hin beekne warri sabboonummaa Oromoo waan taate hin beekne namni gaa Oromoo ta'ee takiin immoo waa'ee Oromummaa irratti boonu namni raggaatuu roobaa hin beekne hin jiru. Haadha maakii tijaanii raggaatuu roobaa kabajamtuu fuudhanii qaxaqaxanii garagalchanii arrabaan dhukkee irraa kaasan achiin rabbi raamataa. Isii wallaalcha qabdi. Isii mee namni wallaalee ni jira rabbis daadhu. Haadha maakii jedhanii isii nama guddaa jala dhaabbadhee footoo kee poost godhu sodaadhee bar namni sababa kiyyaa arrabsamaa jee. Addi wanta waan na godhan ni beektaa maakishaa. Miila tokko kala na dhukkubdee beektee miila na eete. Miila san waraabee dhin gallakkisera. Ana du'aa na godha deemee du'aa warra miidiyaa maaltu naan gahamu sammuun qabu na dhaaf abbaa kiyyaan du'aa na godha jeemaan hin qabu. Nin dogoggore. Gallakkisee gisan gallakkisu dabbaa lakkabna godhe asuma fuudhee miila kiyya asarkisee shootirraa godhatee jiru mantasee kun dabbaa kullaa tuntu kullaa harkaa qabu miila kiyya ka'ee ta'e. Akkasiin Oromoo waan ambar saayiboota kiyya kabiyyaa gaafa sargii qabaatan gaafa kongiraa ምናምን jechuu barbaadeen biroo takiin obboleetii jee poostuun godhu baran sabboontuu Oromoo jeen poostu godha. Biroo jennaan obboleessa maankii tijaanii miskiinticha nama hambee ollaa kiyya qaxaqaxanii nama biroo jee poostu godhuun qabu. Alhamdulillah laa tollee aldandi garuu warri miidiyaa feemasoonni kun wanti qal'oo jabaatan. Obsa rabbi isaanii